A 2 kilogram object is lifted vertically at a constant speed to a height of 10 meters. What is the change in its gravitational potential energy? Take gravity is equal to 10 meters per second square. A 20 joule, B 100 joule, C 200 joule, D 400 joule. Wanti hangi isaa kiiloogiraama 2 ta'e gara oliitti saffisa dhaabbataa ta'een meetira 10 ol fuudhame. Jijjiiramni anniisaa kuufamaa qaamichaa meeqa ta'a? Guula 10 meetira per second square fayyadame. A juulii 20, B juulii 100, C juulii 200, D juulii 400. Deebii gaafii kana kaa'uudhaaf jalqaba waan kenname baafannaa jechuudha. So given mass is equal to 2 kilogram, kiloogiraama 2 jechuudha. Hangi gravity is equal to 10 meter per second square, guulli 10 meter per second square dha jechuudha. Kan ittaanu kennamni nuti qabnu hojjaadha. H is equal to 10 meter, meetira 10 jechuudha. Oleen qaamichi irratti argamu. Required barbaadaman change in gravitational potential energy, jijjiirama anniisaa kuufamaa barbaannaa jechuudha. So change in gravitational potential energy barbaannaa jechuudha. Anniisaa kuufamaa barbaanna. Solution furmaata. Changing gravitational potential energy is equal to mass of the object times gravity times height. Changing potential energy hanga baayisu guula baayisu hojjaa ta'a jechuudha. So changing potential energy is equal to mass of the object 2 kilogram times its gravity 10 meter per second square times height 10 meter. Kanaaf changing potential energy walqixa ta'a hanga qaamichaa baayisuu guula harkisa dachee baayisuu olee ta'a jechuudha. Inni kun si'a waliin baay'atu 200 joule, juulii 200 ta'a jechuudha. So the correct answer is C 200 joule. Kanaaf deebiin sirriin gaafii kanaa juulii 200 ta'a jechuudha.